Yookaan si maal godhani beektaa, caccabsanii ciccanii gargaarsa kadhachuudhaaf bobba'an. Qalbii qalladii munaan miniin beeku. Qalbii qalladaa irraa haa. Hin qallee qalbii miti. An kun namarra dubbataa. La rakkina kootti illee gammadaa. Mucaan kun warra qaba. Mana qaba, makiinaa qaba. Galee qabeenya illee qaba. Har'a immoo qabeenya isaatiin darbee natti dhaala deemti. Ani immoo Ahmadiin miti. Ani immoo hadha rakkoo kootti gammadaa miti. Biyyattuu qabsiisi, qabsiisi biyyattuu. Qabsiisi galchi. Bakka. Allaqe. Saya biyya kanaatti hojiin Dabaraa bara hojii hojii galchine. Kanas hojiin hojjetu inni galchine. Torbee tokko uffanni ofitti fuudhee amma inni waraqata isaa sirreeffate obboleessoo gadi ba'ee iyyee namni 4000 taratee iyyamee ijoolleen keessaan naa dawwaltee maal mubaarik rabbii jedhii kan biraayyuu bakkeedhaa fuutee kana hartaa mucaa kana wallaahi biyyarraa naa dawwalame. Warabbal kaabaa biyyarraa naa dawwalame. Wallaahi al'aazim asirra taa'ee hin jira laa. Kan namaa too ofitti qabaa hartaa mucaa kana yoo ofitti qabde maal ta'a? Wallaahi al'aazim naan jedhe naan naqee fuudhe. Malee koo ana iyyuu hattuu naan kunoo maa viidiyootti ergeera waraabee kunoo. Maan Amadiin mamaa Habibi maaltu si rakkise? Maayir dedoo bira geessi, maayiriin bira geessi, maayir danda'u geessi achi. Waa'ee keenya dhiisi. Allaqe. Dhiisi irraa beeku. An Irraa ba'uufan deema kalaas. Laayivii irraa ba'uufan deema. Jala keenya. Laayivii cufuufan deema kalaas. Cufi irraa beeku. Wayii masin jedhe. Irraan baashi. Irraa beeku. Dubi akkam taate naguma? Nagaa wallaahi naanii koo. Nan cufashi. Naani os jechuun mata. Wallahi laatu. Maal jette mubee? Dhiisi. Qoy qoy qoy. La biyyi kun biyya seeraatiin malee wallahi laatu. Dhaggeeffadhaa. Biyyi kun biyya seeraatiin naasa. Dhaggeeffadhaa. Eh dhaggeeffadhaa. Biyyi kun biyya seeraatiin naasa raatan malee jechuudha. Wallahi tukun biyyi kun biyya seeraan taane. Hunda hunda keessa likkii likkii keessa naasa hin galcha. Wallahi arabni koo kun seeraa Qoy aarii keessaa beeyti. Amaddiin na fuutee na bulchuu ni dandeessaa mee? Muyitii qabadhu obboleetti koo. Muyitii qabadhu kenna. Na fuutee na bulchuu ni dandeessaa kana qofa naa hin Amadii himee. anaaf ijoollee itti mursaaf taakastii koote gara Ammaan booda qoy qoy. Kiyyaa jabal qoy. Kiyyaa jabal maqaa koo hin dhahin. Waan itti maan isin mubee dhiisi. Kiyyaa jabal maqaa koo hin Maayir maraattee taafatti maraachinee hospitaala si galchine. Oromummaa walitti kenna jirra. Amaddiin Oro laa dhaggeeffadhaa. Kiyyaa jabal. Qoy waan itti maan isin. Qoy itti hima. Laa mubee anaafatti wal kabajna sinnaa arrabsiisaadha. Sinnaa arrabsiisaadha sinnaa arrabsiisaadha. Hallaqe dhaggeeffadhu. Tokkoon kee jechuun tokkoon kee maqaa kan qodhoofte jennaan Dubaayin keessa teesse. Seera biyya kanaatiin sin kaabachiisa. Ijoolleen shamarran nama daa'imman immoo hundi isin wajjin. Laa warra Dubaay Anis miti amma wajjin hin jira. Joqqooroo bichaan kun jechuun uummata shanee gargaartu uummata mootummaa gantu. Hundasi gadabii buusiisa hundasi gadabii. La ilaha illallah. Mubee. La Na fuudhee na bulchuu ni danda'amee gaafadhu mubee. Eenyu? Amaddiin. Maraate moo? Gaafadhu na fuudhuu ni dandeessaa jee. Maaliif? Jala keenya. Rabbii sodaadhaa wallaahi billaahi jechuudha. Ishii jennee jiraataa jirra. Dhuftanii tuttuttanii xaayiroodha. Namni kana hundi yoo wala jala teessee kolfite xaayiroo. Wallaahi na shaqinadha. Garumaa nan siin jedhe. Na shaqus immoo. Dhuftee dubbii kakkaaftee kuttee ati jala teessee kolfaartaa. Kolfatee. Hayi xaayiroo. Hayi xaayiroo. Bakkee wal barbaada wallaahi hin barbaadu ummatuma. Diinota adda addaa eegatee halkanii guyyaa kan koo nyaatu. Xalaataa wajjin warra qeengatti egaa Oromoo dhangalaasaa wajjin natti kolfee. Diinotaa wajjin natti yaaramtee qaama sinna nyaattu maanni ilma Oromoo taate kaate galchu. Rabbi sabrii siif haa kennu beeku. La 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 laabiin baniin. Laabiin baniin. Nan ba'a. Eessa baata? Eessa baata? Eessa baata? Nan ba'a. Kanas yoo hundi namni na jibbuu Si jibbuus hin danda'u. Si jibbuus hin danda'u wallaahi. Wallaahi sin xiqqeessine. Wallaahi sin xiqqeessine. Dhiifama. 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 Dhiifama sin jedhe. Ayyee dhiifama dhiifama dhiifama. Dhiifamaan gaafate mubee ati badiyaan kee balleessee balleessee. Seenu nuti si jaalanna jee mubee. Mubee si jaalanna jee yaa'ii dhiisi malee. Oromiyaa guutuu nama eega. Doktora Abiy Ahmad nama eega malee warra qosa gaafa rakkoo nama hin qabne. Kan dawlatti illee isa illee waraana gaafa itti beeku barreessa nama 4000. Hin beekan. Har'a gaafa Dubaay keessatti rakkoo inni namaa rakkoo uummata jiru. Sira biyya kanaa guuttee wal'aan qabaatu jira. Inni nuu rakkate. Rakkatee yommuu maraa ta'e inni jibbamee rafamuu qabu. Ni galee. Bakka Ahmadiin dhiifama sin jedheera. Baay'ee baay'ee. Lamuu dhufee kiyyaan gisii tolchina. Bakka dhiisi kaa biyyatu rakkisaadha. Ibidda qabsiisanii jedhanii golbaan ta'anii wallaahi. Kiyyaa jabal. Kiyyaa jabal. Kiyyaa. Ammaa kaasii irraa dhaabadhu. Maqaa isaa waamin maqaa kee waamu Amaddiin. Qalbala. Sinnaa arrabsiisee naan jedhee ka'e. Ishi bakka dhiiseera. Ishi Oromoodhaaf dhaamsa tokko dhaammadhu hangama kootiin waa'ee Amaddiinii miti. Waa'ee Amaddiin yoo hin taane dhaammadhu. Oromoo koo, uummata koo qashtii, uummata koo qaalii, uummata koo nama nagaayyuu, sheekiiyyuu muuziqaatti galchitan. Isa dubartii sharratattee teessu qullaa deemsisuu dandeessan, fayyaa maraachuu dandeessan, Amaddiinii maraachitaniittu amma inni hospitaala ga'ee hidhamutti itti naa jabaadhaa jira. Biyyatti galchinaa maraateennaan. Eessa deemu? Kottu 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 laa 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 laa. Kiyya laa wanta gaafatu Amaddiin. Ana wallol. Wallahi ana wallol. Amaddiin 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 Bakka maraatee Amaddiin. makiinaa jala bu'aa amma ba'e. Amaddiin kiyyaa buuseera kiyyaa buuseera kiyyaa buuseera Amaddiin kiyyaa buuseera kiyyaa buuseera Amaddiin kutee deemee ka wallahi bayara galaam Qabaa makiinaa jala of buusaa abboo. Anwar fidiini laa ilaaha illallah hadha immoo ajandaan nuyi Haala keessan amala isaa yoo beektan amala isaa wajjin danda'uu qabdan egaa akka gorsatti. Ayyaati maaliif akkatti isatti isa itti Amadi ame Amadi biloo keen jira biloo keen jira biloo keen jira kottu biloo keera biloo keera kottu laali kottu Amadiin Amadiin nan kabaju nan kabaju nan kabajuun jedhe hojii kan nan kabaju kottu biloo keera kottu biloo keera kottu kottu ana si kabachiisa kottu ame kottu kottu kottati kottu wajjin deemna wallaa makiinaadhaan kottu hin baana makiinaadhaan Amadi singeessaa kottu singeessaa kottu ishi laa ilaaha illallah safara baxaxaxeera kiyyaa wallaahi atiif xaaroon jazaa keessa nyaadha awaala jedhu qabu. Nan dhufaa qoyee safara sana. Kottu fidii kottu fidaa kotta fidaa kotta. Wallaahi kiyya wallaahi. Rabbi jazaa keessa taqabbal. Dhiira miidiyaa irratti bookkistu hunda dhiira seetu miti isin. Torbee tokko kan fuudhe. Eda. Warabbi. Kaballaa tokko inni dheeteessisee deema. Mubeeyyuu haara galfachiisee hin deemaan. Akka inni gadi hin baanetti nyaata qofatti kennaa inni. Wallaahi laazim. Oommaraata kana. Malee sagalee kiyya. Bakka erga mucaan hojjete jijjiiramuu dide. Guyyaa guyyaadhaan namni waan hin nyaatu hin qabu, waan hin dhugu hin qabu jedhama miidiyaa irra taa'ee jamaa fokkuudhaan kun safuudha kun. Warabbal kaabaa safuudha. Oh. Kana gandi inni itti dhalate waraqaa baasisiifatee mucaa kana fudhachuu qaba. Jedhee galgala akka bulletti bulle akka bulletti garuu nan allabbe. Amadiin. Akka jimmaatti waraqaa wayii baasisiifannee galchuu qabna mucaa kana. Amadiin. Ijoolleen dudubba isaa dhuftee makiinaa bitattee meeqatu hojjetattee jijjiiramtee haadha abbaa gargaaraatti bara. Mucaan halkanii guyyaa waan hin nyaadhu hin qabu, waan hin dhugu hin qabu, shuu haasa. Silkii fuudhaa. Walaa kunu. Maal barsii ijoolleen nuti ji'a tokko dura finne adda maatiidhaaf birrii ergaatti. Nabsee ijoolleen nuti ji'a tokko dura finne kunolaa birrii biraa fuunee maatiidhaa galchuu deemaa jira. Ijoolleen nuti ji'a tokko dura finne. Gorsa dhaga'u nagartuu gorsa dhaga'u bar maal taate obboleetti. Reeftii Nama tokko nama sodaatu qabaachuu qaba. Ahmadin, Ahmadin, kiyyaa Nama tokko nama sodaatu qabaachuu qaba. Qaldii qalladha. Iyyaa maali? Qaldii maali? Qaldii qalladha. Dhaggeeffadhutti himaa. Nama gooftaa koo. Jiru. Eda galgala Imraan na dhaggeeffadhu. guddisi. Eda galgala dhaggeeffadhu. Eda galgala dhumeera waa'ee waraqata. Imraan na Amma guddisi. immoo Amma rabbii itti wal sodaadhu. ilaalan hojjedha. Dhageessee ofii jettee nama si jeeqini. Bakka kiyyaa namti kiyyaa ofirraa buloo keerraa jalluma kottu deemna. Jalla kottu deemna. Kun makiinaan kottu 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 kottu. Anwar baabaa baabaa bidi kottu. Ani taphachiifne amna. Baabaa samadii soolitti taphachiifne amna. Kabajaa tokko beektu beektaa. Kabajaa. Bakka ati waa'ee namaa naaseenka. Waa'ee namaa osoo maali? Nan booda isaa Ofirraa bilookeera hunda nama. Ofirraan dubbadha. Ofirraa bilookeera bakka ati si naasee. Uffata dheeraa ofirraan baasee gubee gisee taphii baaseen taphatee darbe. Ilaamee leenca laala. Eshi leenca nutti agarsiisa. Natti gadi baatee natti bolaati diinii isaa wajjin. Laa ilaaha. Mubee dhiisi. Leenca laalaa jira rabbii sodaadhu kiyyaa sababii keetiin bilookee ka'e. Mubee wallaahi kan naa raffisaa ruflesi kan ati keessaa ruflesi. Ishi dhiifama. Dhiifama. Ammarraa kaasee nam tokko gasii qorratti wallaahi maqaa kee waamu. Anaamoo. Wallaahi dhiifama siin godhu mubee. Anaamoo ameeko. Wallaahi siin godhu. Maaliif siin godhu egaa walitti hima. Awwala dhiifama si godhee. Afootu bilila. Isatti alagaa wajjin itti horiste dhiifama Isa si godhu. dhumaati. Isa dhumaati. Laala. Isa dhumaa. Isa dhumaa. Isa dhumaa. Oh, meellas tare. Afootu lillaahi. Isin jaalladha beektamti. Maqaa namaa naasee sun gamoo. Maaliif uummanni donqoron kun jechuudha. Yalla. Biyyuu akka jedhee jibbaa hunda gaa kiyyaan jabata laata kee guddaa akka ta'e Nan walaata. beeka maal oo nan beeka waa guyyaatti waa'ee kooti haasaa oola barnaa rabsaa. Fammasoo dhee fammasoo dhee waan Fammasoo inni dhee jedhu rabsaa oola. Eh, wallaahi naa Waan rabsaa ture. oola. Naa Kitaaba rabsaa fammasoo oola. dhee oolu taalaa dhukadhaa maaliif uummanni immoo Oromoo mata. Wallaahi kiyyaa jabal booliin boolaa isan siin jedhe bara. Maqaa isaan na waamte gaa. Nan boolaa isan siin jedhe amma Laa ilaaha illallah. Bakka laayivii dhuman seen wallaahi amma torbee tokkotti bakka. Anni isa. Asin seeninii dhaggeeffadhutti hima. Ani ofirraa qabachiisa. Waa'ee kan kooti inni tuqee dhiifama wajjin bu'e. Eenyu? Nama na tuqee nan qabachiisa ani ofirraa. Maallaqee. Amma kiyyaa murtee dhumaa block ofirraa godhee ka'e. Si galee? An murtee dhumaati. Nama na tuqee nan qabachiisa. Nama haadha koo tuqee nama na tuqee ammaan boodatti of hin qabachiisa. Jireenya koo keessan galee qallatatti. Si galee? Eenyu? Ati jireenya koo keessan galee waa'ee waraqaa kiyyaa keessan naa dubbadhu malee jireenya koo keessan galee natti. Amma waraqaan kee bootti nama na rabsa. Jireenya koo keessan galee. Amma waraqaan Nama na kee tuqee bahee. nama na arrabse mukatti cabseen ofirraa deebise. Amma waraqaan kee bahee. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Nama na tuqee nama na Baba, tuqeesse. dabi dabi dabi. Mukatti cabseen ofirraa deebise ana. Ilma dhiiraati. Nan danda'an of. Garuu hin dubbatin. Maallaqee. Maal goota beektaa? Waraqata kee qofa torban hadhaa hojjechiifne. Laala waraqaa kan koo mana hojjetamutti nama na tuqee mukatti cabseen ofirraa deebisan jedha. Qaamaan oloo kiyya naaf eegu mana na qaadhu. Irraan kaffala. Abbaan dhiira ta'e lookeeshinii Abbaan dhiira ta'e lookiin argina hawwamatu. Bakka malee hin arrabsiin nama. Dhumeera. Kanuma. Maddu ni jaallatta? Maafan si jibbaan. Ni jaallatta. Sababii ani si jaaladhu jaalallan kee immoo Okay. jibbaan itti jaadhe uummata hunda si jibba maayimii ta'e jechuudha. Sababii si jaaladhu waan xalaata nama hundaa ta'e hawaasa nama hundaa. Dhaggeeffadhu gaa waa goona waa goona. Yoo na jaallatte. Ha? Wallaahi billaahi laayibuma jedhamu torbee tokko boqodhu. Amma waraqaan kee bootti. Laayifuma wallaahi torbee tokko boqochuu miti maqaan hin badu irraa. Diinota tokko illee lafa hin ilaalchisu. Amma fooloon kan koo kan miiliyoona godhatu fooloo illee gochiisa hojii kan gochiisa. Fooloo gochiina kan keetiin. Haala kee. Fooloo gochiina. Kanuma. Ijoollee kaansileeshinii qabdu barbaada. Fooloo gochiina mana keetti. Kanuma. Namicha leenca baadhatee deemus leenca akka inni fidee. Hagubatame hagubatame. Bakka hagubatan mana kee guddifna. Malee maqaa namaarraa naasumnu. Meeshii yoo goone ijoollee xixiqqoo jala akka kiyyaatii deebii deebista taanaan wallaahi guddifteetta nutti guddifteetta jechuudha. Nutti guddatu. Kiyyaa jabal maali ani. Dhaggeeffadhu kaa. Lookiin inni argina Amma nama yoo dhukuu danda'a sin jedhe bara. Lookiin inni argina nama dhukuu danda'a bara. Maayimii kana. Ofitti bolaa sin jedhe bara. Dhaggeeffadhu. Dhiisi. Yoo tamma maqaa kiyyaa waan ta'e hin fammasa. Fammasuu miti bara. Fammasiisaa ta'a. Fammasiisuu miti mube. Ani dhaggeeffadhu nan qabachiisan jedhe kiyyaa yoo dhuguma dhiira ta'e lookiin inni argina hawamu. Dhuguma dhiira. Dhaggeeffadhu ta'ima. Wanti inni gadi bahee Ati gaseetu waa dhaggeeffadhu dubbatu. nama hin fammasiisin. Dhageessee maqaa inni dhaggeeffadhu. Namni feemasiin tokko an amma ijoolleen xixiqqoon danuunaa arrabsaa oolu. Maaliif callisa beektaa? Hin beektaa? Wanta callisuuf. Beekamtii siin argachuuf. Akka jarri beekamtii naan hin arganneefan callisa. Si galee? Nama si jaallatu. Amma yoo tikaatee dhaggeeffadhu. Yoo tikaatee amma kiyyaa maqaa isaa waan ta'e yoo kiyyaa maqaa isaa waan ta'e achumaan namni dhaqee fooloo godha warra si jala jiru. Kiyyumti ama diinii akkana boochise eenyuun jedhame dhaqee fooloo godha namni. Inni si hin beekamtee argachuuf si tuqe. Si galee ati faaraa taata kanam an kanaafan si jibbaa laala. Dhiisi nama feemasi nama feemasan taane hin bu'in nama beekamtii hin qabnetti hin bu'in jedheen dadhabeen. Nama beekamtii hin qabnetti namni guddisaa rusi. Dhugaa sitti hima. Si sodaadhe. La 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 mubee amma wanti sitti himu. Nama beekamtii hin qabne hin tuqinii. Tuquu miti ofirratti hin boolaasisan jedhe hunda jala qaamaan lokiinaa fi yoo dhuma dhiira ta'e yaadanii hidhaa rarraafatan lokiinaa arganii Ahmaddiin kana akkana jedhanii akka dhiiraatti gadi banii waa dubbatanu. Warra sobii afaan banu ijoollee arsii nama shan hin fiisise erga argaa erga argaa turreeti. Nama shan hin fiisise. Dhaggeeffadhu. Ofii kooti. Allahu Dhaggeeffadhu. Akbar. Inuma Uganda nama meeshin na gochuu jammartee. Maal fayyina qabanii naa soraana qabaniiru. Diinota hojii jiru siin nyaatu maal seeta? Alagaa wajjin hin bakkeetti dhiisi. Nama shan nama shan siin jala barra argaa miti. Amee. Alla kee dhiisi mubee ati nanaa siin kanas mirga sana galchin. Diinota hojii yoo siinatti yaamtee rukuttu maal fakkaata? Oh. An aariin dubbataadha aamee aamee jetta. Maal maal aamee aamee jetta. Itti gammachuu dhabar si gammachuu dhabar. Hin gammadaata wallahi. Maal akka banaa Wallahi hin gammadaata hin gammadaata mubee. Namni Wallahi si tuqu. hin gammadaata wallahi asitti hin gammadaata. Nama sitti sira akkasitti ol galchite. Ayya yaa Rabbi gooftaa koo gaafuma ati qajeelte Rabbii kooti shukrii dhageessa wallahi gaafa ati qajeeltee akka namaatti jechuudha. Ummata yoo dandeesse ummata xalaata kana irraa dhowwuu dandeessa. Warra maqaa koo meeshin godhe warra warra suuraa natti xiqqeessu. Narraa dhowwitaa beekamtii qabda. Yoo narraa dhowwitetti narraa dhowwi. Narraa dhowwiti allage. Kana alatti goddinyummaa kee uuma obboleessa dhugaa taate obboleessa dhugaa na jaalatti ta'e qabachiisi. Ani illee ofirraan qabachiisa narraa dhowwi. Laa an sodaadheetii miti. Egalee tun qaamaan An arge. amma viidiyoon Antu hojjedha. arge. Viidiyoon hojjedha. Viidiyoo Warra haadha kabajaa. qorobsu warra na xiqqeessu. Baqa. Viidiyoo jedhu. Uummanni Oromoo akka inni sirraa dhowwu viidiyoon hojjedha. Amma immoo taphachiisuu dhufne mucaa. Inni taphachiifne deebinee galla kottaa bu'a. Yalla bu'a. Rabbi sabriinaa kenna. Yaa Rabbi sabriinaa kenna. Amiin jedhi biyya Rabbi sabriinaa kenna. Du'aa naa kadhu yaa Rabbi. Sabirii maal si nama sabirii qabu. Sabrii yaa Rabbi yaa Rabbi sabrii. Yaa Rabbi sabrii. Mubee. Yaa Rabbi sabrii. Yalla kwaasii qabadhu kottu. Kottu. Ishi kuno kuno beebii. Kottu. Beebii taphanna. Kottu kaya sabii dare. Ishi ishi. Okay. Kwaasii isaa fide kottu. Kottaa. Mubee. Okay. Okay. Leenca laa fataa dhaartu. Leenca laa fataa dha. Nin jedhe. Sin leenca laa fataa jedha asii an dachee keessan jira. Wara balkaaba. Ummata ibiddatti nama galchee kee nama laala. Tajaajila jiraachuu koon beeku silaa balaatti buusama. Ofii baay'inaan jira. Salaamu alaikum. Kam jirtu? Fayyaadha. Boo. Geenyara. Sinaan baatu as keessa. Kula. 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 Yalla. Ammoo si beekodhu. Bakka dhiisi. Waa biraan haasofnu. Dhiisi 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 dhiisi. Kuno. Kwaasii kuno kuno. Yalla baaba. Mubee. Mucaa taphatu viidiyoo. Uummata amma wanti sitti himu viidiyoo dheeraa hojjedhu akka jedhee haadha koon arrabsiin akka jedhee namni xiqqeessin. Harka Leenca lallaka amma. Bakka Viidiyoo amma xiqqeetti dhiisi. gaafachiisa jetteen dureeti. Bakka bashannanaa ishii nan gaafachiisa bakka. Haati baatee qaaroo waasaa ogeessiin haasofsiis gaafachiisa. Viidiyoo dhiifama akka hin gabaatee waraabdu. Ish. Ish. Lammaffaa immoo Bakka bashannanaa jirra leenca lala irra qoy. Leenca lala. Leenca laala kun haati yaani naa gosi rabbi so fi na jenna godhamu. Uummanni kun haadha qabutti. Viidiyoon ala Uummatu warra maddii arrabsitan rabbii sodaadhaa. Namni tu kolfaara wallaahi. Rabbii sodaadhaa viidiyoo hojjedhaatti dhiifama gaafadhaa. Yoo immoo hin taane Ijoolleen jimmaa keessan keessatti ijoolleen jimmaa warri diina irraa wajjin arrabsatan of eeggadhaa rabbi sodaadhaa. Dhaggeeffadhaa. An ilma dhiiraati. Siin galee nama bilookii isin godha manaa maddiin keessa. Hundi keessa nama warri dhiifama hin qaban. haadhaaf nama haadhaaf abbaan koo jiraachuutu dhalee biyyaa ba'ee Imaaraatiin Dubaa keessatti waraqaa jireenyaa sirraa'inaan kennamne waan ta'eef bakkeetti rakkataa ture hin beektan hundi keessan jechuudha. Har'a immoo uummata dheengadda dhiiga Oromoo dhangalaasaa irra wajjin gaafa isin na nyaattan nu godhe baatanii maal fakkaata? Ameen. An jara kana immoo biyyi kun Kottu teenya. ofitti boodaa isaa anuu qaama anuu qaama seeraa. Salaamu alaikum. Isin galee anuu qaama seeraa anuu qaama seeraatti ofitti boodaa isa. Biyyi kun immoo biyya seera guuttattee qabdu. Amma an qabeenya guddaan balleessee dhufe. Nam tokko yoo rukute seera biyya kanaa Itoophiyaatti of arga jechuudha. Namicha rukute sanaa wajjin. Kanaafuu rakkoodha waan ta'eef dhaggeeffadhaa. Warra na zollome, warra haadha koo arrabse, warra na xiqqeessaaru viidiyoo irratti hojjedhaa. Ijoolleen Jimmaa ammoo keessan keessatti hundi keessan dhalaata keenyaaf diinota keenya adda baafadhaa bara hundi keessanuu. Isinii galee. Bakka. Dhumeera kaas. Dubaay qoy Dubaay keessa. Qoy qoy mee leenca Qoy, qoy. ilaalaa uummanni namni Dubaay, 600 Ayilaan leenca ilaaluu dhufe dhiisi Ayilaan qoy, sagantaa itti hima, sagantaa itti hima. leencaati ishee Qoy, qoy, qoy. booddee dubbannaa Sagantaa- wallaahi maddee mataan dhukkubeera warabbal kaabaa fajeesuu na qabaaraan iyyuu. Of ajjeesuu na qabaadha. Ati diinotaa wajjin bitamteertu jechuudha. Wallaahi laazimatti soba. Wallaahi gantuudha. Wallaahi immoo baariga illee gantuudha. Wallaahi ati illee gantuudha. Jira wajjin Wallaahi. jira wajjin Taa'i, kanaaf. taa'i kottu. Kanaaf immoo Wallaahi wal lollaa. Jarran masharee gargaaru jarree hordoftoonni isaayyuu suma duuba deeman suma duuba deeman. Kanaaf keeyyati. Min jaalattu? Kanaaf. Taa'i, naa sobna taa'i. La la la. Taa'i, taa'i. Leenca ilaalaa. Itti hima. Nani ma ilaa kun ilaa. Kabajamtoota jaallatamtoota keenya leencuma ilaalaa haasaa koo dhaggeeffadha. Namoonni Ahmad Diinii edaa qabsaa bultan diinaa wajjin itti duultanii jirtan hundi keessan adaraa rabbii viidiyoo hojjedhaa dhiifama gaafadhaan ammarraa kaasaati maqaa haadhaa Ahmad Diin waamtanii jennaan wallaahi isaa wajjin gadi seetti ba'a. Umeera la allaqe. Bas timeera kun. La haadha kootu uumuu miti maqaa maatii kooti maqaa beeksisa kooti dhuftanii miidiyaa irratti dubbattan taanaan Bakka. dhaggeeffadhaa sitti Walitti gadi aana. An seera biyya kanaatiin illee isin qabsiisa. Garaan isin godha jechuudha. Ani miti mootummaan koo Seera. qaama seeraati. Isin galee nama kabaju nama olfeeffatu. Garuu sa'aatiin hasaara jiru maal dhufee na dubbisan. Haareen jiru ofii kootii. Ahmad Diin. Haareen jira bara maal taate? Sa'aatiin haaree jiru nama maal inni fakkaata. An baritu jedhanii haaree tun argee lubbuun baasan. Ahmad Diin. Yeroo kana. Anu sodaadhe wallaahi. Haala kana. Atillee xalaatee sanatti taate bari diinota irraa irraa dhufte. Maali? Yeroo uummanni haadha korra. Kunoo asee kee. Viidiyoo hojjedhatu haadha baatee bagaa yeroo akkasiin baatee viidiyoo waraabdu godhu. Gara samma yoo danda'e dandeesse. Ittiin Viidiyoo waliif hojjedha kunoo. liqisee waliif. Viidiyoo illee hojjedhu. Haras. Viidiyoo. Bare uffata dheeraa ofirraa baasee guddaa waan ta'eef. Akkas jedha abbaan Baaseen darbe. Uffata jedhanii natti kaa'amee baaseen darbeen jedha bara. Uffata aadaa jedha baaseen guddaa baasee darbe wallaa laazim. Miila keessa na galtanii naan. Nama shaniin dhufanii na rukutuu naan hin fiisee bara. Nama shaniin illee naa saraa na qabanii naan hin fiisin si jedha bara. Eedde. Laalaa tasgabbaa'uun balabbi lubbuuti bara. Yeroo mana jaarrattu muka gaarii Mubaarik qofaa miti warri dhageeffattan warri bira jirtanillee akka gaarii kanaa qofadhu qotiyoon si tuffadhu La nama sirrii taatee Meer. Maal godhaa? Maal kisaaru? Astaghfirullah alazim. Rabbi jalaa qajeelchu. Eenyu wajjin jirti? Eenyu wajjin jirti? Mubaarik dhufaara jedhin. Mubaarik dhufaara jedhin. Kaabaa adda badaa jedhin. Ati baatee yeroo akkasiin baatee dhiifamu waa itti himi. Lala maqaa nama meeshin godhu. Lala godhi godhi hin goota wallaahi hin goota. Waa isin haadha koo rasitee waa isin natti Keerratti hojjenna bakka keerratti hojjenna. Haa hojjettu. Mana keetti hojjenna. Keetiin illee hojjenna kun keetiin hojjenna. Kootiin meeshin hin godhu nama. Keetiin meeshin hin godhu. Walii galattan Oromoodha Atillee dhaamsa. xalaata koo guddaadha atillee jechuudha akka ta'e. Xalaata koo guddaadha jechuudha maaliif jedhee. Yoon viidiyoo maqaa namaa meeshin godhee hin hojjenne xalaata keetti hojjenna. Taaniti xalaata koo guddaadha atillee jedhee deeggarti. Amiin, mataan dhukkuba. Lala mataan nan dhukkubaadhaan jedhee ati mubee. Ati diinota harkaa nyaatte dhugaadha akka taate ta'a bari jedha. Si nyaachisanii bari. Wallaahi laazim si nyaachisanii jechuudha. Silaa yeroo kana bakkeetti akka kana rakkadhu wallaahi dhugaa mara. Calluma leenca laala. Lala leenca maali laala. Diinaa wajjin diinatti taatama. Anas jedhe. Ati ilma Oromoo Anas taate jedhe, gaadha. abeeku. Laala dhiisi galata. Ameeko. Wallahi mataan dhukkubaadha abaddi. Maa inni? Maali dhaabati? Ani bari kan agarsiisu wallahi hojii keeti. Hojii kennaa agarsiisu. Amma nan godhe. Wallahi na agarsiisu. Maalan godhe? Uummata gadi ba'ee haadha kootu keessa uummata gadi ba'ee ana arrabsu. Waraqaa jireenyaa biyya kanaa qabu hin beektaati illee jechuudha. Edda sitti himamaa ture. Uummata gadi ba'ee haadha koo arrabsu uummata gadi ba'ee maatii kan koo arrabsu. Garsii keessa taa'ee natti dhiiftee kaatee ana qabdaama. Jara dhowwii keenya na qabi malee. Jara dhowwii kaatee na qabnaan dhugumaan. Nan dhawwa jennaan maqaa namaa waaminaan jetteen. Nan dhawwa jedhee viidiyoo hojjedha bakka kunoo ammala. Ana kunoo viidiyoo hojjedha siin bulee jechuudha kunoo. Kunoo la. Amadi akkasii jaalatu beektamni. Uummata kenni al tokko natti kenni al tokko natti kenni al tokko natti Viidiyoo hojjedheen kaa qoy. Hojjedhu. Viidiyoo hojjedheen kaa. Hojjedhu. Viidiyoo hojjedheen kaa. Viidiyoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adaraa rabbii namoonni haadha Amadii arrabsaa jirtanu. Wallaahi dirqiidhaan na qabee viidiyoo hojjedhu warra haadha koo arrabsaa jiran narraa dhowwiinaan jedhe. Namoonni Amadii xiqqeessaa jirtan haadha Amadii xiqqeessaa jirtan rabbi jedhaa haadha Amadiin hin arrabsinaa dhiifamaa hojjedhu. Warra arrabsitanii soo jiraatanii dhiifama gaafadhaanii. Dhiifama isiniin godhu si lubbuudhaan ton amma isin nattanii qaamaan gaafattu wanti dhiifama isiniin godhu. Haadha koo irraa miti wallaahi dhiifama isiniin godhu. Garuu haadha koo irraa taa'aa ta'a maqaa haadha kootii illee hin tuqina. Tokkoffaa qoy maqaa haadha Mubaarik illee hin arrabsinaa. Haadha isaa illee qabrii keessatti hin arrabsinaa. Akiraa jirtu jechuudha ganda akiraa jirtu. Kan koo lubbuudhaan jirtu. Kan koo lubbuudhaan jirtu dhaqaa dhiifama gaafadhaa. Mana jirtu Kanuma. kafaladhaati. Kanaafuu Dhiifama viidiyoo isin kana garaadhaatiin. viidiyoo Gara kana kootiin immoo like share godhaa. yoo isin gadi baatanii dubbattan gastii irratti an dhiifama gara kootiin isin godha isin godhattanii qaamaan qabattan haallaqe kanuma. Kanuma galatoomaa ulfaadhaa akkas egaa dirqamaan viidiyoo hojjennedha. Kunola. Argitena? Warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adaraa rabbii namoonni haadha Ahmadii arrabsaa jirtanu. Wallahi dirqiidhaan na Dhiifama gaafadhaa. Lola la. Amma sirraa galeera. In tasgabbooftaa? Amma narraa galeera. Tasgabbooftaa? Gabalutti hima. Tasgabbooftaa? Narraa teessaa gadi. Oi waan sitti hima waan sitti hima. Gadi isee kun. Obboleessi koo amarii rabbiitii biyyattii. Gabadhu mubee mubee. Obboleessan koo amarii rabbiitii dhukkubsatee biyya jira si galee. Ijoolleen baasee Suudaan itti qoteen naan. Si galee ani isa fayyisuudhaaf wanti biyya hambaa keessa ganama xiqqoodhaan biyya hambaa keessa keenyan. Si galee rakkinaa wal qabate garaa baraa gizee isa hin deebi'e ofii kooti jedhu. Isa fayyisuudhaaf maatii kiyya gargaaree jechuudha. Maatii kiyya har'a kan nama godhe ija namaa godhe ollaa beekan. Si galee rabbii wajjin. Har'a immoo gaafan bakkeetti rakkadhu waraqaa jireenyaa ijoollee arsiitti of harkaa qaban hin beektaa jechuudha. Dhaggeeffadhu. Laa Dhaggeeffadhu. ilaaha Dhaggeeffadhu. illallah. Na dhaggeeffadhu uummata maayii. Gali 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 taphadhu taphadhu taphadhu. Uummata maayii miitee Amma har'a dhaggeeffadhu. natti ijaarame foon Amma koo dhiifama gaafadhu jette. Dhiifama na gaafachiisi jette. Dhiifama si gaafachiisi. Viidiyoo dhiifama Ammas immoo waraabame. haasaa kan biraa. Haasaa kan biraa dubbataa jiru bari. Haasaa dhugaa. Ishee bakka Akka Hacaaluu Hundeessaa maali? mataan Gaafii deebii dhukkubaara. Mataan dhukkubaara. Gaafii deebiidha. Gaafii deebii maali? Mataa dhiisii ofitti si fuudhee amadi. Maal miti mubee? Maaliif gaafii deebii naan deebifne? Maaliif naan nageenya? Wallaahi wallaahi bakka beekaa na bashaan taate. Wallaahi mubee. Wallaahi laazim gaafii deebiidha dhaggeeffatu tura. Gaafii deebiidha. Galatoomii habibi. Mubee jazaakumullah. Kabaja koon qabdu. Allee sitti dhalee jira. Maali yoo godhe Kabaja koon qabdu. Harka dhaqabuun hin qabdu. Wallaahi kabaja koon qabdu. Wallaahi galatoome tu. Nan kabaja. Taas Kabaja kiyya hin qabdu wallaahi. Kabaja koon qabaatte? Eh? Sila qaata naa sirreessitee rakkoo hin qabne naa furte. Si galee? Kabaja koon qabdu nan arge bakka. Hin qabdu. La hawla wala quwwata illa billah. Man rabbiin. Ati waa'ee daldalaatti ani bitamu hin bitamu. Wanti daldalaartu beeka. Hin bitamu siin jedhe garbummaan garbamuun ilma namaatiin garbamuun dhiigan boolaa jiran laataa bitamteeti barati. Ani hoo? Ee wallaahi bitamteeti. Akkamitti ati gaafa dhugaa dubbatu dhugaa dhagee jedhan akkatti qabdu nama Oromoo ta'a. Maaliif hin falmine gadi baateen irraa? Maaliif hin dubbanne? Viidiyoo siin hojjenne amma Viidiyoo naa jettee miti. Kanaafuu dhumeera. dhumeera akka jedhi maqaan kun dubbanne akka jedhi waraqaa sirreessan. Rabbi jedhaa viidiyoon amma gadhiise akkaawuntii isaa lammaffaa irratti kan gadhiise like godhaa share godhaa. Nam tokko Ahmadiin maqaa haadha isaa akka waamne amaana rabbii adara. Mubaarik. Namni 300,000 kun leenca laaltanii qofa deemuu hin taane rabbii jedhaati haadha Ahmadiin irraa ijoollee wal dhawwaa rabbii sodaadha. Mubaarik. Ambari tun jara arge bettaa jara dha wallahi tun jara arge lubbuun baasa arabni koo kuna shari'aa dha lubbuu jaraan baasa tu rabbi qaama natti fide namni haadha qabu haadha namaan xiqqeessu ani haadha qofaa miti obboleessa koo maraataa dhaqanii tuquu jammaran obboleessa koo maraataa dhaqanii manatti xiqqeessu jammaran san nan fayyise jedhee biyya hambaa keessa fiiguu jammare jechuudha namaan anallee wajjin maraataa jedhanii arrabsuu jammaran sababii kanaaf haadha qabdee jennaan rakkoon qabu ijoollee biyyaati ijoollee olaatti dhufanii arrabsaa miti ani immoo isa kana immoo ofirraa mukatti naqee naafsise galee boota rakkadhe kanatti illee nama obboleessa kootiin na fayyifadhaa ofii kootiif illee nan jijjiirama garuu haasaa namaatiin gocha nama narraa dhaabsise yoo dhuguma dandeessu yoo dhuguma dandeettii miidiyaa kana irraa qabaatte akka jedhu obboleessa kan kootuun akka jedhu maatii kan kootuun ittiin haallate si galee ittiin dandeettii miidiyaa qabdaa ittiin anillee dandeettii miidiyaa na qaba. Kottaa bu'aa uummata hoggastii nama tokkittii godhee leenca laala ilaaltu. Waraabbattu ijoolleen. Kottu Mansuuratti. Mansuura ergadhu abaaboo. Qoyaa isin hin deebisaa dhiifamu. Mansuuriin guddise. Mansuur abaaboo darba. Isin hin deebisa naani qoy. Mansuur kottu. Leenca laalla. Leenca laalla. Kiyya mana kanatti ol hin galtu ati du'een sagal qubadha malee. Si wanti balaa itti kaasee deemu. Hin galtu mana kanatti. Kalaas. Mansuur as bahee qaameme. Leenca nu agarsiisi. Akkaataa waraabbatan ijoolleen. Waraabbatan nama rabsuurra dhaqanii haa guddifatan. Mansuur viidiyoo bal'ee akkasi godhala. Ala. Kottu leenca laala. Kottu leenca koo. Kottu as. Kottu si bashannansiisuu kan Ani nama bashannansiisee nama bashannanan illee bashannanaaf hin Mee cufi bilbila lafa kaa'e. Wala mubi. Lala this is Lala mubi. Ilaali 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 ilaali. Annan beeka leenca maa leenca Leenciis akka sareetti taphataa turte jedhani. Taphatu. Ani uummata na arrabsu wajjin taa'ee dubbachuu hin danda'u beektaa. Gara nan danda'u si galee. Ishi dhiifama. Maaliif madaa qaba keessan kun. Dhiifama. Madaa qaba waan ta'eef biyyi kun biyya seeraati malee tu biyya seenaa taane irraan kaffalaanu. Laalla leenca laalla. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Mubee na jaalatta miti. Si jiru yeroo mana kee jiru nama haadha koorus nama maatii kan qotu wallaahi sin arrabsiisa. Gaati gaafa namni na arrabsiisa. Sin arrabsiisa jechuudha. Ahmadiin Ahmadiyyee Ahmadiin Eh Khalidoo. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Maal yaa isaa Ahmadiin? Abaddiin ijoollee tuqee mana haara. Eenyu ni tuqa Ahmadiiniin? Mangistiin fi maal? Nama tuqe. Miira keessa bahi kaa Ahmadiin maa? Amma miira keessa laa. Dhaggeeffadhu obboleessa Oromoo taanee danna rukutuu innaan fiisisee bar maal taatetti Oromoo taanee nama shan irratti uffata innaan edda fiisiseen galchi an ofii kooti jechuudha an tokkittiin maalummaa kootis anallee hin beekan jedhee. Ati maal badde beektaa Ahmadiin? Haasaa miidiyaa irratti yeroo haasoftu taragaagga'i. Badiinatti murinaa kaa talaan hin gammadaam nuti ijoollee biyya Badii tokko muruu miti. an nama Badii muruu beekamtii miti qabu bar. miidiyaa kanallee Dhaggee laa. ijoollee dheengadda miidiyaa barattee miti dheengadda miidiyaa baradhee hawaasni guutuun sababii dhugaa qabsoo kootis galmaan gahee jireenya biyyaan baa dhufee namni kun beekamtii na godhee fooloo na godhee addunyaa kana fayyaatti beekame si galee adda miidiyaatti beekamus nama moggaa tokko hojii tokko hidhamee asii immoo ammas gubaa sana keessaa bahee makalaakiyaa biyyaaf deebi'ee dhaabbataa ture ijoolleen illee waraanaatti ergaa ture keessaa isa tokko ummanni waan na jaallatuuf fooloo na godhee na jajjabeessaa ture si galee ummata doofaa ummata biyya ummata waan beekne wajjin haasa'uu hin danda'u Ahmadiin dhaggeeffadhu ka waan sitti maa dhaggeeffadhu. waa tokko natti hin himinaa Haasaa gorsa hin miidiyaa barbaadu irratti haasa'amuu fi haasaa lafa gorsa irratti natti hin haasa'amu. himinaa gorsa yoo barbaadani horii qaamaan na beektanu qaamaan natti kottaa anu gaafii deebii isiniifan deebisa. Didee haasa'e haasa'e siin jedhe muutii godhi. Assalaamu alaikum. Mubaarak illee dhufeera. Mubaarakiin ol hin galchin Mubaarakiin ol natti hin galchin Mubaarak musammaa hin galchin. Elaa Mubaarakiin si wayyaa dhiisii. Dhiisii Salaamu Oromoo alaikum. keessa Mubaarakiin si Amaddiin. wayyaa. Amaddiin. Dhimma kiyya keessatti Mubaarakiin hin galchin Mubaarak xalaa tokko guddaadha. Eshi Amaddiinoo. kiyaaroo siif ta'a. Kiyaan naa taa'ee kiyaan Bashirin ta'a. Okay kiyaaroo Amaddiinoo. Maal taate eenyu si tuqe qoy? Kiyaar Bashir Kiyaar. Dhaggeeffadhu. Wanti dhaggeeffadhu Kiyaar. Annan gada ilma Oromooti saba Oromootiin beektani. Akka nam tokko dheenga kadheen bakka irra ture naa arrabsaa turtan hundi keessan jechuudha. Hojiirra xallaafamee waliin gadi fiigu na xiqqeessaa naa arrabsaa turtan hundi keessan jechuudha. Har'a immoo rakkoon kun rakkoon bahee gadi bahee dubbadhe waa'ee qaamaatiin kiyyaatiin walii qabee rakkoo keessan jiraan. Amma dalagaa galuu hin dandeenye. Dalagaa illee argame namaan yaa hin qabdu na baasan dalagaa irra galee jechuudha. Mana nyaataatti galeen bahe bakka hunda bakka qubattu hin nageenye jechuudha. Ijoolleen shamarranii immoo mana keessatti tumaa ba'an qaban jechuudha. Mana keessatti tumaa ba'an ijoolleen shamarranii jechuudha. Gaafa ijoolleen mana shamarran mana keessatti sun ta'ee baatu biyya kanatti kaasutti waraqaa biyya kanaa guuttattee seera biyya kanaa guuttattee eeggattee hojjechuu dandeessa biyya kanatti. Yoo seera biyya kanaa kun hojjechuu hin dandeessu dalagaa tokko jechuudha. Kana keessatti an nama fayyaa qabu nama fayyaa qabu nama dalagatu. Gaafan immoo gadi ba'ee dubbadhu Ahmadiin fayyaan qabu Ahmadiin hojiin hojjetu jedhee itti ijaaraman nu jira jechuudha. Waraqaan kiyya sirriin jiru. Maaliif? Kaampaaniin na bolookee jira. Kaampaaniin kan eenyuti kan si Kaampaaniin bolooke? ati baatee kaayee dhufeen gadi dubbataan turre. Ati Arii Mubaarak Kiyaar. dhufe kinoo. Mubaarakiin gashime. Mubaarakiin xalaata kan qotee Mubaarak natti roorrise diinota wajjin natti ijaarame. Musliima miti. Natti roorrise natti gammade. Amaddeen, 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 Amaddeen al tokko nu dhagahime, al tokko nu dhagahime Amaddeen. Wallaahi Mubaarak Namni kun furmaata naaf kennu Oye, dhagahime. Amaddiinoo, Amaddiinoo, oye, rakkoo himuu dhiisii. Kalas inni xalaata kee guddaadha Mubaarak Musammaa Rakkoo xalaata himuu guddaadha dhiisii sirba qoy, xalaata kee Ahmaddiin. Ahmaddiin Toofiq Afachu. Ahmaddiinoo, mee yoo maal sii goone sirratee leebariin kee sirratee ati hojii galuu dandeessa. Mee natti himi. Maal fidi siin Ani jedhan? amma ofii kooti kiraa mana kiraa waan hin nyaadhe dhugullee ofirkaan qabu kiraa manaa ijoolleen irraa kafaltee naan bakkee jira. Ofii kooti bakkeetti rakkataara. Waraqaa naa sirreessaa hin jedhin naa sirreessuu jedhin kun natti taphata. Ustaazaan isaa isin rakkataa turan naa rasaa turan. Ustaazaan amma wallaggaas xalaata naan ta'an. Hundi irraa jechuudha. Namni gasii hoo seenee gaafa deebinaa deebisee jiru jechuudha. Ramadaa ni isi keessan galii maaliif dhaabadhu. Isi. Furmaata tokko. Esh salphumatti mee ati amma maal barbaadda Amaddiin? Himadhu mee uummatatti mee waan kanan barbaada. Ummatu dhaggeeffadhaa. Ummatu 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 hundi keessan dhaggeeffadhaa isin hima. Wanti isin beekuu qabdanu rakkoon kan koo amma natti roorrisamee jira. Natti roorrisamee daangaan natti darbame daangaa jechuudha. Dhaggeeffadhaa isin hima. Tokkoffaa asii dalagaa deemee isa Madiina Suzaayidiin diraama 600 kafalee asii deemee qaamaan kiyya bulookamee innaan kaampaanii si bulookinnaa achi deemee dhufe naasiree siin jedhee rakkoo keessa jira minamee natti hime jechuudha. Nan dhiise sana keessatti ofii kootii irra waan hin nyaadhe dhugu qabu mana ijaaraa keessa jira bakkeetti rakkataa jira. Hojii illee galuu hin dandeenye. Mubaarakiin eenyu galcha? Mubaarak akka itti waa tokko dubbattu hin barbaadu muyitee qabdu taa'e. Ahmadiin nama kuma kana laali. Nama kuma kana kabaji. Muyitee qabadhu taa'e. Ahmaddiin akka Sin kabajaa muyitee qabadhu taa'e. Ayyee. Ahmaddiin. Furmaata waan kaa'u qabu malee waa'ee waan ajandaa. Furmaata kaa'uu hin danda'u Ahmadiin. Furmaata kaa'uu hin danda'u. Yoo maaltu ta'e siisirra ta'u ragaan kee qoy mubee afachumee mubee Furmaata kaa'uu miti yaada. Dhaggeeffadhu Ahmadiin. Mubee qoy qoy Ahmadiin. nasfararra ba'alla hin rakkate. Ahmadiin. Dhaggeeffadhu waan sitti hima. Qo'ee kiyaan. Qo'ee kiyaan. Ahmadiin. Ahmadiin. Dan jira waan hin nyaadhu kun qabu kiraa manaa. Ahmadiin dhaggeeffadhu. Ahmadiin haala amma bakkee keessa deemtee dubbataa jirtu kanaan ila. Kafiila keessa rakkoon geenyaani yaa Ahmadiin isirras rakkoon hin ga'a. Ila ammas dhugaadhuma sitti hima. Abbaan si dhossu si haa dhossu malee. Kafiila keessa rakkoon geenyaa sirra rakkoon hin ga'a obboleessa koo. La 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 wallahi Mubarak Musammaa tala tokko tokkoffaan ol hin galchinaan isatti imeelii xixiqqoo kiyyaa irraa. Amaddiin Kiyaariin dhaggeeffadhu. Amaddiin Kiyaariin dhaggeeffadhu. Sumaalee dhaggeeffadhu please. Amaddiin ba'alla Ahmaddiin. La ilaha illallah. Ahmaddiin. Mucaan kun waan inni barbaadu isinii himu ani waan inni barbaadu waan biraatiin mucaan mana kiraa barbaadaa birrii hojii barbaadaa waan biraa tokko rakkoo hin qabu. Yuutuubii onnoo tokko irraa barbaadu diidirra ooluu barbaadaa. Jaal Sumaalee tubbate dubbii kan. Ana barbaadaa mucaan kiraa manaa irraa kaffaltanii silkii hojii Jara keenya wallahi jamuun tola sii oole Ahmadiin. Jamuun tola sii oole Habibi. Damuu waan atti balleessu hin jenne bar. Bakka kanaafuu dhiisi kaa. Waan namni si dhawaaru dhiisi kaa Ahmadiin. Amaddiin. Amaddiin. Anatu dalagaa si geessa bakka ati waa biraa yoo hin qabaanne bakka bu'i. Ramadaan hin faa hojii waa nyaatu sabboonan faa amma si haa kennan wacii. Amaddiin Kiyaariin dhagaye Kiyaariin bira hojii jira. Hojii jira Kiyaariin bira Kiyaariin dhagayeeti. Amaddiin. Inni gargaaru tokkos hin jiru. Amaddiin. Qabu. Uummanni furmaata naaf qaba. Eenyuun bira jirta amma? Ahmadin. Amma ofii kooti bakkeen jira beektaa mana indaalee La ilaha. Ol deebisi Mubaarakiin hin buusinaa qoy. Mubee. Mubaarak xalaata koo tokkoffaadha. Mubaarak xalaata koo tokkoffaadha. Gaala Mubaarakiin hin buusin hin buusin. Ayyee ishee dhaggeeffadhu kaa furmaata barbaadde miti dhaggeeffadhu. Mee eenyu fa'aatu si bira jira? Ahmadiin Rabbii kee sodaatu eenyuun fa'aatu si bira jira? Ahmad, na dhageessaa? Ilaammee dhaggeeffadha. Kaan amma sin jedhu dhageetta? Waan Ahmadiin. Mute godhadhu. Mute godhadhu nuti asii haasofna. Waa wayii ta'eera. Wayne. Mute godhadhu meeti. Mute godhateera mi amma Kiyaaraa seera beeniiti. Kiyaar dubbadhu kiyaar dubbadhu. Ahmadiin IDn keen kana salamne IDn kee sirrii qabda miti. IDn kee sirrii jira miti. Hin kana salamne. Sirrii jira birrii barbaadaa mucaan kee. Waan anan siin jedhu dhiisi uummata dhiisi. Waan nu siin gochuu hin dandeenye baay'ee uummanni dhufee siin godhu Ahmadiin. Kiyaar dhaggeeffadhutti hima. Kiyaar akkuma tokkotti dhaggeeffadhutti hima. Ani ofii kooti rakkoo hamtuu keessa jira. Maqaa nama tokko mashiin gootanii naasa'in ariifamaa wajjin. Maqaa nama mashiin gootanii dha'uun barbaadu. Ani ofii kooti rakkoo keessa jira. Rakkoo keessa jirus Oromoo hawaasni guutuunis baree jira. Duraan namni na amanu dhabame. An nama hojiitti akka nama hojiitti hin beektan hundi keessan nama dalagatee biyya kana dhufe Imaraatiin Dubaay keessa akkuma itti Suudi Arabiyaa daladdee kaate Dubaay dhuftee jijjiiramtanii akkuma kana xanfaree dalagee jechuudha. Yamanii keessa dalagee cinqamee dhakaa baadhee falaxee as gahe jechuudha Rabbii wajjin. Har'a immoo gaafa uummanni garagaraa natti roorrisee na dhukkubuu ilaalee na asuraarra'u. Biyyi kun Eenyu abbaa isaati si asfaraarra? Namni si asfaraarra hin jiru Ahmadiin. Dhaggeeffadhutti hima. Ahmadiin Rabbi sodaatuti ID of harkaa qabda Ahmadiin. An uftee jiraadha. Mukatti naqeen bulchaa mukatti naqeen jechuudha. Seera biyya kanaa dura mukatti naqeen bulchaan. Abbaan fedhe na asuraarra. Himatee hafitu himatee hafitu. Ilma namaati. Mana deebatan gaarii yoo ta'an lage tokko kennan Inni dubbatina. maal gootan ni muufatu. Waan irraa hundi keessan wallahi lan bu'a. Adaraa Sheekana Hussein. Adaraa Sheekana Hussein. Sheekana Hussein osoo Amaddiin Amaddiin nama hin buusin Amaddiin. Hin buusin. La ilaha illallah Qoy si Muhammad gargaarsimna. Rasulullah. Ya Si Rabbi. gargaarsimna qoy. Ya Rabbi ya Allah. Ya Rabbi dhuguma yoon guyyaa tokko musliima Yaa tokko Rabbi hawaasa tokko barkeessa. gargaaree yaadde ati furmaata tokko naa kaadhe. Obboleessoo anatti si himaa cadhibtootiin qoynatu sitti si hima ila. Waraana keessa ture biyya kanaaf aarsaa kaffaleera Itoophiyaaf aarsaa kaffaleera keessattuu ijoollee Ahmadiin. Oromootiif. Kitaaba. Uummata dhaggeeffadhaa uummata ajandaadha na barbaadu malee wallaahi uummanni na ariifatu tokko hin jiru nama muraasa qofa jechuudha dhaggeeffadhaa itti nama keessaan keessatti natti himu malee hin jiru. Tokkoffaa wanti isinitti himachuu qabu ani ilma namaati dhaggeeffadhaa. Biraa deemna waan wayii. Balleessa keenya maal barbaadu? Gargaaruuf. Laammee na gargaaraati. Uummanni miidiyaa kun lafa jira. Miidiyaan na gargaare. Uummata miidiyaa irratti na gargaare na gaa'e. Maa uummata miidiyaa keessatti Hawaasni na baru. hubata. Hawaasni Oromoo ijoollee mana madaamii jirtu hundiyyuu rakkoon keessa jiru abartu deema. Karaa nagaa. Amma bakka bultu qabda. Bakkeen mula fidhu. An rakkoon qabu. Galee ilma dhiiraati. Waan nyaattu. Himmatu agamuun bula rakkoon qabu. Ummatu dhagee badhaasa sitti hima. Furmaata tokko warra ajandaa godhatan wallaahi laazimii ilmoo keessanii faguudhu mana manatti jechuudha. An garuu hadhaa rakkoo keessan jira isin galee. Tokkoffaa wanti isin beekuu qabdanu an asii aarsaa kaffalee madiina suzaayidiin deemee birrii 500,000 mana maxaamaa seene. Leebara na gaafatanii leebara hin qabu yeroo ilaalu kaampaaniin bilookee jira asii sirreeffachuudhaaf hin qaqqabne rakkoo keessa jira nama na hawwatu hin dhabe. Ustaan Ahmad natti roorrise Mubaarak illee natti roorrise Ustaan Hamzaa Hashimii natti roorisanii namni natti dhiyaatee na hubate hin jiru. Ani ofii kootii bakkeetti rakkataadha. Rakkoo kana furuudhaaf immoo nama furmaata qabu malee namni danda'u tokko hin jiru jechuudha. Nama furmaata gochuu danda'u. Bichaa ol nagalaati. Maqaa namaallee meeshiin gootanii naan haasa'inaa. An amma maqaa namaallee dhaan jiru abbaa fedhe immoo ilaa wallaahi laazim biyyi kun biyya seeraati malee utuu biyyi kun biyya seeraati bullateeti mukatti naqeetan abbaan fedhe jechuudha. Na tuquu miti naan haasa'aa silaa akka kanatti biyya kanatti. Biyya kana wanti sodaadheef mana gurguree dhufe waan ta'eef seera biyya kanaa sodaadha nama tuquu hin danda'u nama solomuu hin danda'u. Kanaafu warri furmaata naa gochuu dandeessan qofti ol galaa malee nama sakaan ol hin galchu. Ame. Ramadaan isi obboleessa kiyya sin jaadha sin kabajaa keessan bu'inetti rakkoo keessa jiru hin beektu. Lala isi quba qabdaa isi. Ahmaddiinan kiraa mana asirraan kaffala wallaahi Mubaarikin biratti waadaa sii gala. Na dhaggeeffadhatti dura gad naman buusiniiti. Mubaarikin gosa maa natti roorrise natti roorrisaadha Mubaarikin ol natti galchinaa xalataa koo tokkoffaadha. Na dhaggeeffadha masiifan himaan. Tuuf kiraa manaati jettu kanas sirraa kaffala rakkoon hin jiru. Ummatatti ummataa hojii yeroo namni jarra akka kiyaar ammaa siinaa isaan kiyaariin na tolsitti galche kiyaariin bira bar ani ijoollee meeqan itti kennee beeka. Ummata kiyaarii miti kiyaariin hin buune hundi immoo jalaan buuse maaliif ajandaa na gotaa waan ta'eef hin buuse maaliif ajandaa barbaadan.